Oromoon Arsii baay'inna uummataa fi bal'inna qubsuma lafaatiin Oromoota biroo kan caalu yoo ta'u, Sikkoo fi Mando jedhamee bakka lamatti qoodama. Oromoon Arsii Oromoo biraatiin adda ta'uu baatullee sirna fuudhaa fi eerumaa, sirna weedduu, ilaalii, faaruu hamoommataa, geega'oo, dhawata aayikkoo fi kanneen kana fakkaataniin addummaa ni qabu jechuun ni danda'ama. Jechi Arsii, Arsooma, Arsichaa fi Arsummaa jedhu hundi jecha nama dhaloota gosa Arsii qabu kan ibsu yoo ta'u, Arsoomni maqaa hiddaa fi dhiiga, tokkummaa fi yaboo waadaa Arsiin ganama walitti kennate dhaamsa akaakilee fi abaabilee ilmaa Sikkoo Mandooti. Arsoomni nama ilma Arsii ta'e mara biratti maqaa kabajaa, jaalalaa fi obbolummaati. Arsiin ilmaan lama dhale. Isaanis Sikkoo fi Mandoo jedhamani. Sikkoo ilmaan shan argate, Mandoo ammoo ilmaan torba argate. Kanaaf shanan Sikkoo fi torban Mandoo jedhamanii waamamani. Shanan Sikkoo Bullaalla, Wacaale, Jaawwii, Waajjii fi Ilaaniidha. Torban Mandoo Raayya, Kajawaa, Hawattuu, Wanamaa, Utaa, Waayyuu fi Biltuu Arroojjii jedhamu. Baalee yookaan Diida'a yoo jennu maqaa lafaati malee uummanni gamaa gamana laga Waabee jiru hunduu Arsii jedhamee beekama. Iddoon yookaan wiirtuun Arsichi Sikkoo Mandoo irra caalaan qubatee jiraataa jiru laga Waabee gamaa fi gamana godina Arsii lamaanii fi Baalee lamaanii akkanuma kibba bahaa Shawaa keessa tahuun ni beekama. Daangaa lafa qubsuma Arsii kibbaan Siltee, Maraqoo, Alaabaa fi Sidaamaa, Gujii, Boorana, Utaa, Anniyyaa fi Karrayyuu, Tuulamaa fi Ogaadiniin wal daangessa. Arsii keessa gosti yoo abaarte nama balleessituu fi yoo eebbifte nama badhaastu ni jirti. Isaanis gosa Awaashanan jedhamanii waamamani. Gosti kunniin Amiinyaa, Awulijaana, Abroonyee, Ataboo, Ataboo fi Adamoonyeedha. Ilmaan Sikkoo shanan keessaa tokko kan tahe Bullaalla jaarraa 11ffaa keessa laga Waabee cehanii biyya Diida'a jedhamtu godina Arsii amma keessa qubate. Bullaalla jedhee moggaase jedhama. Obboleeyyan Bullaallaa kana booda Waabee cehanii biyya Bullaallaa dhufna angafummaan Bullaalla cimsuudhaan qabiyyee isaa osoo harkatti hin qabin akkuma dhufaatii isaaniitiin darbanii bakka duwwaa irra qubatanii moggaafachuu jalqaban. Maqaan aanotaa fi gandoota Baalee fi Arsii maqaa balbalaa fi ibidda Sikkoo fi Mandoo irraa kan burqaniidha. Sikkoo fi Mandoo ta'ee gosa Oromootaa bakka adda addaa jiran maqaa fi wal fakkaatu akka qaban maqaa gosa Oromoo ilaalchisee taa'umsa lafaa fi qubsuma gosa walitti hin aanne tokko maqaa gosa tokkoon akka bakka biroo jiran qubachuun Oromoo biratti kanaan beekama. Kunillee Oromoon yeroo lafa barbaaduu deemu ilma hangafaa lafa abbaa isaa irratti hafee ilmi quxusuu dabaree lafa qullaa barbaadee qubata. Hangafaa fi quxusuunillee bakka qubatanii jiranitti lamaanuu maqaa gosa duraa san waamamaniin waamamu. Kanaaf maqaan gosa Oromoo bakka tokko qofa hin jiru. Arsii, Harargee, Baale, Shawaa, Walloo, Wallagga, Iluu Abbaa Boor, Jimmaa, Gujii, Boorana keessatti argamuu danda'a. Egaa dhageeffattoota hordoftoota keenna.